Deebi'ee si yaadachiisu balaan rabbii garii fuudhee garinniisu maraa walumatti qabee dhabamsiisu sunnaa rabbiiti waan nama sodaachisu isatti baqannaan ajaan waa baasu duubatan nasuuhaan waa argachiisu rahmata isaa keessaa yakka nuuf fadhiisu. Qalbii keenya nuuf fajiisu nuuf kenne taqwaa fi imaanii caalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataanii. Rabbiin balaa kana waa malee yoon buuse zulmiin biyya maraan nan gaggabaabse. Mootiin hindi ulamaa islaamaa biyyaa baase beekaa beekumsa isaa mataa ol nu kaase. Muslimoota biyya waraanatti yaasee hordoftoota amantii hinduutti bobbaase. Mu'mintoota kumaatama lubbuu baase manneen jaraa gubee biyyarraa facaase. Addunyaan dubbachuu miti yoom hasaase. Argaa dhiisee eenyu qabaase akka waan homtuu hin ta'ini caalaa khalaqee Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Guutuu addunyaa keessatti zaban ammaa kana yakkamaadha namni islaamummaa tamannaan. Dhugaan seeyin dimokiraasiin lallabamnaan faallaa muslimootaa ta'uusaa hubannaa. Shirri ummata qarbii ta'uu yoom dagannaa. Guutuun jaahiliyyaa nurratti wal taanaan. Dawlaan biyya islaamaa faallaa diinii taanaan sababa ta'uun mala balaa ammaa kanaaf. Keessaa nu baasi yaa Mawlaanaa dhiisa kennumne sanaani jaalaa khalaqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جال خلق محمد فرقت رحمتاني ربي النبي بوسون ومل سيتني بيا بورما جدمت يو دقسني budahaa jedhama amantiin isaani budaadha malee budaa maaliitinni musliimoonni achi xiqqoodha lakkoofsaanii gamtaan itti duule ummanni boraanni musliimoota bakkee tokkotti guuranii gocha suukanneessaadhaani fixanii kumaatamaani jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Dhiiraa fi dubartii manguddoof ilmaanii waraanni itti marsee guban ibiddaani hanga fi ollaatti yaa'ee kaan dhumnaani dubartii mujrimtitti dhamooti insaani gochasii gammadee badhaase addunyaani. Musliimoota zabuudhaani waamamtee badhaafamuuni jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Warri mirga namaa miidiyaa lallabuu ummata islaamaatiif mirgi bakka hin qabu diiniin kun dhabamuu dhawween jarri qabu. Namaa miti amantiin urkatti dadhabu eessatti uummanni islaamaa nagaan qabu dhagaan gangooba qabu tuqeen bira dabraafanii caalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Guutuu addunyaa keessatti zaban ammaa kana yakkamaadha namni islaamummaa tamannaan dhugaan sehiin dimokiraasiin lallabamnaan faallaa muslimootaa ta'uusaa hubannaa. Shirrii ummata garbii ta'uu yoom daganna. Guutuun jaahiliyyaa nurratti wal taanaan biyyoonni islaamaa faallaa diinii taanaan sababa ta'uu mala balaa ammaa kanaaf. Keessaa nu baasi yaa Mawlaanaa dhiisa kennuufne sanaani jaalaa khalaqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Balaan rabbii waa malee hin buune yaabboleessa raajii diimaa ture guutuu addunyaa keessa miidhaa musliimoota dur daran jabeessa wayitaa jarri masjiida gubanas keessa. As qofan turre biyyoonni waa gaggeessa biyya islaamummaadhaan beekamtu kaleessa. Haalli inni itti jiru warra jira geessan diigamee dhume waan hafne barbadeessan. Jabba ummata islaamaa dhageessan gaa'ifee bari'uuni caalaa khalqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Balaan rabbii bu'uu shakkii maalee qabna. Dulmiin jaahiliyaa daangaa dabarfannaan fasaani dirreetti ba'ee babal'annaan. Ummanni waan rabbiin ajaje dhorkamnaan wanni rabbiin dhorkee marti hojjetamnaan. Haraamna laala'ee halaala raamamnaan. Ulamoonni rabbii afaan luugamamnaan. Dallansuun rabbii yaqiinaa balaan argamuuni jaalaa khalaqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Biyyoonni Islaamaa faallaa diinaa aangoof jecha amrii rabbii irraa fagaannan. Aduwwi Islaamaatiin harka wal qabannaan diinii dhabamsiisuun wal gargaarsifannaan. Adallahu Allahu ni agarree xiqqaannaan. Faallaatiin rabbii dhaabbannaan xiqqeenya duniyaa wajjiinii caalaa khalaqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. صلاة من الرحمن على صاحب القرآن جال خلق محمد نفرقت رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن يا جال خلق محمد نفرقت رحمتان. Waan biyyoonni islaamaa keessa jiru warra bara 30 asawaarraa ji'a garra gocha zaalimtoota muslimootaan farra sababni islaamummaadha hin qabu waan bira. Jaahiliyyaan marti baafidhiarra roorrifama ummataa jabeessan durirra. Nageenyi muslimootaaf itaate dharra hayawaana mirga qaba ilma namaarra. Salphiin ummata islaamaarraa dhumisa irratti hafnaani jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Biyyootiin islaamaa dabareen caccabuun islaamummaa malee dhibee biraan qabu. Diinii dhabamsiisuudha kaayyoon jarri qabu. Durirraa hangarraa kanumaaf taabu haqqii ta'uu beeku kan hurkatti dadhabu. Kanaaf muumintoota bakka iyyuu tasabu waan alamni quba qabu gochaan raawwataa turani jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Yoo shakkii qabaatan dubbii kana keessa lolli biyya islaamaa malee takkaa eessa gaggeeffamee beeka akkuma dhageessan dhiiga kamtu bu'ee beeka biyya biroo keessaa yookaan waliin dha'uu yookaan ofiif gaggeessan diina maatii keessaa walitti qopheessa meeshaadhaan gargaara rasaasa liqeessaaf. Akkuma dhagaarra geessan dagaagee har'a gahee zulmiini jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Biyyi duraan dawlaa islaamaatiin beekame karoora yeroo dheeraati irratti hojjetame akka abbaan of diiguu tooftaa wixiname mootonni aangoof jecha duwween firoome. Ummata fi gabroonfachuuf dura fi gabroome ilmaan keessaan fikraan diinaa lallabame ulamoonni islaamaa hidhaatti guurame kaan du'e kaanutu jiru ukkaamame biyyundi zulmiin dhaalame adliin godaane dhumnaani caalaa khalaqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن على خلق محمد نوفرقت رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن على خلق محمد نوفرقت رحمتان. Biyya rabbaa ofiif lolee wal mancaase gocha bineensummaa walirratti gaggeesse wal cabsee wal diigee miidhee wal balleesse. Ulamoota ugguree kaani dheedhamaase diina gammachiisuuf garii biyyaa yaase. Amruun bilmaaruufi buqqisee facaase. Kabajaa diinii irraa kaasee aangoorra taa'uudha muraanni caalaa khalqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataanii. Biyyi duraan burqaa Islaamaatiin beekame seera Islaamaa dhiisee jaahiliyyaan michoome. Tokko na jaan baane dabareen diigame balaan itti arja'ee findigamee dhume. Ofiif of rukutee maaltu wal dandame ofitti diinome uummanni isaa dhume. Kaanutu bakkatu bareedaan nyaatame caalaan achi buute bakki wallaalame. Kadhattuu ta'e biyya addunyaa keessa deeme awwaan mul'ate irraan hime. Isinis argaa jirtanii caalaa khalaqee Muhammadiin nuuf argite rahmataani. صلاة من الرحمن على صاحب القرآن جل خلق.